Addunyaan hanguma teknooloojiin fagaachaa jirtu biyyi keenyas manneen hojii mootummaa dabalatee bakkoota garaa garaatti teknooloojiitti dhimma ba'aa jirti. Kanneen keessa manni murtii magaalaa Shaggar ni eerama. Rakkoo kenniinsa tajaajila abbootii dhimmaa furuuf magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Buraayyuutti manni murtii magaalichaa karaa viidiyoo konfereensii tajaajila gaarii nuuf kennaa jira jedhu abbootiin dhimmaa mana murtichaa irraa dhimma isaanii hordofan. Nuti VK'dhaan yeroo baay'ee hin fayyadamna. Addanaati gara mana murtii waliigala Oromiyaattis kan magaalaa Shaggarittis achirrayyuu darbee asii kaanee Wallagga Lixatti iddoo Biilaa jedhamutti illee as teenyee achitti kan falmaa jirrudha sababa ta'eef kuni baay'ee nu fayyadee jira. Tiranspoortii irraa hin hambisee tajaajila tokko tokko ganaa achi deemee karaa gubbaatti tiranspoortii nuun argamu waan ta'eef tiranspoortii sanis hin hambisee sa'aatiin jalaa gubachuu sanas hin hambisee asii iddoo barbaaddeetti deemamee dhimma kee baachuu waan jiru dhaggeeffattee beellama kee dhaggeeffattee kara jiruu keetitti deemuuf waan baay'eedhaaf gargaarsa guddaa namaa godha. Karaa teknooloojiin dhimma keenyas teenyee bakka biraatti hordofuun rakkoo geejjibaaf saaxilamaa turre nurraa hambiseera kan jedhan namoonni dhimma isaanii karaa viidiyoo konfereensii bakka biraatti hordofaa jiran garuu rakkoo neetworkii fi ciccitiinsi ibsaan isaan mudachaa akka jiru kaasu. Ibsaan hin babbadaa gaafa ibsaan badus baay'ee nu rakkisaa jechaadha sun. Sababa kanaaf garuu gaafa neetworkiin jiruu fi ibsaan jiru garuu sagalee illee kwaalitiin isaa baay'ee kan namatti toluu fi haala gaariitiin kan nama fayyadu ta'uu baay'ee hubadheetan jira. Nama akka keenyaa kanaaf otoo hin ta'in namoota dadhabaadhaaf namoota danda'aniitu yaa umuriinis deemee namoota dulloomeef naaminaaf waa gaariidha asumatti dhufee dhimma ofii dhagaatee gurraan dhagaatee waan dubbatatee gara mana ofii yookiin gara hojii ofii deemuu hin danda'a. Teknooloojii ammayyaa fayyadamuun rakkoo abbootii dhimmaa mudachaa ture salphisaa jirra kan jedhan pirezidaantiin mana murtii kutaa magaalaa Buraayyuu Taakkalaa Jifaaraan keessumaa teknooloojiin kun malaammaltummaa hambisuu fi karaa haqa qabeessaan abbootii dhimmaa tajaajiluuf hojiirra oolaa akka jiru dubbatan. Viidiyoo konfiraansiin abbootiin dhimmaa mana murtii oliyyata dhaga'u qaamaan deemuu otoo hin barbaachisin iddoo jiran ta'anii mana murtii isaaniitti dhiyoo jiru ta'anii dhimma isaanii falmachuu kan isaan dandeessisee jechuudha. Kana qofaa osoo hin taane godinaalee Oromiyaa iddoo fe'an iyyuu ta'anii mana murtii kan ta'erraa yookaan iddoo biraa jirurraa beellama falmii yoo qabaatan qaamaan achi deemuun dirqama osoo hin ta'in dhimma isaanii hordofachuu kan isaan dandeessisee jechuudha. Rakkoo maamiltoonni sababa ciccitiinsa ibsaa fi neetworkiin wal qabatee himatan kanaaf pirezidaantiin mana murtii kutaa magaalaa Buraayyuu Taakkalaa Jifaaraan rakkoon akkasii darbee mul'achuun dhugaa ta'uu kaasanii furuufis hojjechaa akka jiran dubbatan. Ciccitiinsa intarneetiitiin wal qabatu rakkoowwan ibsaatiin wal qabatee wantoonni xixiqqaan kun namaa jiran hin jiru. Isaan kun immoo irrumaa jalaan fooyya'aa rakkinoota kanas nunis akka mana murtiitti xiyyeeffannootti kenninee furaa kan jirru waan ta'eef bu'aan isaa irra kan caalu ta'eeti kan inni mul'atu jechuudha. Manni murtii magaalaa Shaggar kenniinsa haqa qabeessa fiduuf teknooloojiin karaa viidiyoo konfereensii abbootii dhimmaaf tajaajila kennaa jiraachuu kan kaasan pirezidaantii taantuun mana murtii magaalaa Shaggar Aadde Najaat Mohammad rakkoo karaa neetworkii fi ibsaan mudachaa jiru furuuf dhaabbata Itiyoo Telekoomii fi qaamolee biroo waliin wal ta'uun hojjechaa jirraa jedhan. Kanis tajaajila abbaa seerummaa qulqulluu siyaasaa fi dhaqqabummaa keessatti gahee olaanaa hojjechaa jirra. Kunis erga viidiyoo konferaansii fi faayilingiin hojiitti eegalamee booda hojiin hojjetamaa jiru abbaan dhimmaa bakkuma jiru falmachaa kan jiru jechuudha. Ibsaan gazeedhaan kallattiidhaan karaa jenereeteraatiin kan hordofatanii jechuudha. Garuu darbee ciccitiinsa neetworkii jira. Kunis haala yerootiin wal qabatee haala nageenyaatiin wal qabatee ciccitiinsi neetworkii jira. Wanta gagaa teknooloojiin tokko yeroo jalqabee fi yeroo hojiitti galaa deeme garuu garaagarummaan isaa baay'ee jijjiirama waan qabu amma teeleenis warra teelee hojiinis walitti dubbachaati kan jiru warra daaneetii qabnaa warra daaneetiin kan hojjetamu wanniin kuni